jirtu daawwattoota keenyaani maqaan koo hojjetaa misoomaa Madabbaa Naayimin jedhama. Kan nuti ergamnu amma aanaa geeraa ganda guree daakkoo bakka addaa naggoo jedhamutti haala afaan buna keessa itti afamu qonnaan bulaa obbo Daafis Abbaa Maccaa wajjin kan waliin ilaallu ta'a nu hordofa. Maqaan koo Nidaashee Jibiliiliin jedhama. Buna kana jalaa afuufan dhufe. Fayidaa obbo Daafis afaa buna jalaa afuun dura qophii dursaa godhamuu qabu maal maal fa'a akka ta'e nu ibsuu dandeessu? Isinii kan ibsu. Dura afaatu qopheeffatama. Achi kaameetii aramaan jala jiraachuu isaatti ilaalama. Afaan qopheeffatamu kun immoo akka carraa ta'ee haftee boqqoolloo irraan qopheeffadde. Muka qamadiis muka garbuus yoo ta'e haftee jaraa irraa hin taa'a. Xaafis hin taa'a. Amma ameekaayitii immoo jiidhinsaa akka inni jiidhinsa fidee gabbina biyya fiduuf immoo irra buufama. Fayidaa obbo Daafis qophiin dursaa godhamuu qabu afaa buna keessa afuun dura afaan qophaa'uudha qaba. Afaan qophaa'u kun immoo gogaa ta'uudha qaba. Keessi qulqullaa'uudha qaba. Aramaan to'atamuudha qaba. Haftee midhaanii akka muka gogaa boqqoolloo irraa kan qophaa'edha kan isin qopheeffattanii. Gogaadha. Maaliif immoo gogaa ta'e ibsuu dandeessu? Sababni inni gogaa ta'e jiidhaan ilbiisota fideetii buna nu jalaa balleessa. Jiidhaan. Gogaan immoo waan gogee jedhuuf ilbiisonni keessa taa'ee wama fidee dabarsuu hin qabu. Haftee midhaanii yoo gosa biraarraa baala adda addaarraa baala adda addaa gogaa haftee midhaanii gogaa gosa adda addaarraas qophaa'uun danda'a moo kanuma qofarraa qophaa'a? Hin danda'a. Hunduma isaarraa iyyuu hin qophaa'a. Anaaf qabamuu dhabee jennaan anaaf kana qopheeffadhe malee waan baala muuzii baala qoccoorraa dhufee jalaafamu hin taa'a ni xaa'oodhuma ta'a. Gaariidha obbo Daafis. Akkaataa qophii dursaa afaan buna keessa itti afamu nu ibsatanii jechuu. Akkaataa immoo afaan kun buna keessa itti afamu immoo nu ibsuu dandeessu. Yes, itti himuu danda'a. Jalli qulqulluudha. Aramaan ka'eera. Jalli isaa gomaameera. Haftee midhaanii qopheeffatanii jechuu. Akkaataa immoo itti afamu jala haftanii immoo na agarsiisuu dandeessu. Kan itti afamu kunoolaa kanatti saantii meetira 10 yookiin immoo taakkuu tokko kalaa ogeessi safarinaa kanneen qaba. Isaan ayyanii afa. Kanneen immoo afeen isin agarsiisa. Gadiinsa saantii meetira 5 hanga 10 yabbinnisaa akkanatti buufama afaansaa. Tolee aadde Muniiraa guyyaa irraa kana buna keessa afaa afaa jirra. Abbaa warraa keessanii wajjin buna keessa afaa afaa jirra. Isin qooda kana keessatti afaa afuu keessatti abbaa warraa keessanii wajjin hirmaannaan keessan maal fakkaata mee as keessatti naasuu dandeessu? Ala isaan gomoo gomaan immoo kunoo muka boqqoolloo muka midhaanii kana walitti qabanne wal gargaaree dhuma wal mariyee dhumaan hojii kana xumuraa irra. Fayidaa obbo Daafis akkaataa afaan itti afamu akkuma isin ibsuudhaaf yaaltanitti afaan kun biqilaa bunaarraa saantii 10 akka inni fagaatu nu ibsitaniittu. Furdinni isaa immoo yeroo inni afaan kun afamu jechuudha saantii 5 hanga 10 akka ta'e nu ibsitaniittu. Itti aansee immoo afaan kun buna keessa immoo akkaataa inni itti afamuu danda'u immoo naa ibsuu dandeessu? Biyyan gaariidha siniifanitti. Laa kanatti fuufamee. Saantima shanii hanga 10 biqilaarraa afamee afamuu danda'a. Furdinni isaa shanii hamma 10 yaabbinni isaa akka jiru.
ko Ismail abba naga anjirama kanan jirad do ana gera ganda gureda ko amma an kanan rattargamu om bunan om shajira buna om shu kanan rattimo amma kara afa afutin kanin wargamnu afa buna jala afa mukunimo faida nikabu tokofa akka charon aduni charo buna kan tunne lama famo gabina biji akan dibalu sadafa mo aramana kahim bikil ledaf kana jala afa irachur afa banku gize afa mo yabinisa amma santi santi mashaniti buna ramo amma santi makudani fagate afa mo kabachur yo tisike il biso ni gara gara afa san rankani munde buna san ratti ibage sizurenda wante dibalata mo amma worri qonnam bultoni birolle dargaggo akagotirra mutanno furatani buna jarajala akajarri afafan akajarri omishaga akennu irratto jazani amsan qabaachu anko nasir taban jedema adinsa gabena bijir ratti kanni ojaddu amma kuma bekamu ga jijira makillensa amma jiru dandama chudaf yojia dadda tifandu jitama jiru kesuma to kamma ma arginu kana konnambula gandota gureda ko kana targa manirati hoji gabbe biyet kan ta jiru hoji kun kan ni fayyadu fi afa bunake sa kan ti afa jiru da afa ma jiru kun akal jira makillen sa amma jirutti wato ta baje da fayyada to ko akuma be kamu lafti bunna mara da ta jiru kun lafa tabba wantef de kamabiye akanit sudaf kay ni gargara jode kamabiye ya ambisetune mo biyon toni baye akanni kamme wokaw kan kambo wantef sakanna kay ni ambisu ni lema fa jidin la fa fille la fitkun akan jidin sa achi kesti qabate tulun goda biyon kunille ya ni ambasalati afa makunya ta e buna kenyaf akan nyata tau fayada ni kan bra humna na matik ke humna na ma base sirati bo akan tikatu goda sabab ni sa wokka amma kum nanu kenyati bokan bayata bokan bayatu kunimmo arama kan basu ga ta sachu kunamma angasante makuda shani food ni sa goda main afan kuda fa main nani arama wokka go to mbo arama asrati na mo chun basi sila asrati kote bulan kun humna sa qarsi sa basu kun tikata chu namni ro baye ko chok to dadat kan arama balle suda fayadam kojisu din mo fala makille sa de kan ni fidu wante fala makille sa sana hanbisu sana ratille gaye gudda da kan ni kabochu ni akan ni biyo kan fi bikila kan af nyaata taw da kan ni fayyatu an bra hukumota daddalle kunjizachu dan hukumne daddabu ne kenya mi du dan danulle kan ya fara chu da fakenya fero chira chiru ne ka te bu dan da chu da gajaran nuti asrati alama balle su da fojo nu kun bikila bu na kenya ra balle su dan da chu amma mu alama gagu to asrati da ba mu gajaran ngalu yote mbo hukumne bikila kana bu na kan dura mi ran daulle ina fa wan tef gane yo bisu ta tifi le da bar su dan da'u wanta kana ballina jotane ko te bu na kan ra bar tu yo godan wan gari dan jira ganda wato ta kenya kaptilen ijon fa bikila bu na jala afu daf daga tamu dan kamne afa goga ta ko pe facu da kamna afte mi dani ta udan da bala addada goga ta udan da lamafan araman kesa to tamu da ka bai cu da bikila bu na kamnu kesa ero afu afa da afu da jenno cu da bikila kesa to da tamu da ka ba jalle bikila kun shuguramu da ka ba jala so kamu da ka ba sadafan akatan itti afan afam bikilarra bikilabunarra santi kudan tau da qaba yabbinisa santi kudani anga santima kudashani tau danda chu wanna dagge fattani galatoma sininje